Abdee. Nageenyi eessa jira? Gaafattee guyni si bitee si bituu Abdee. beektu. Akka bamnaan wallaalte. Yoo bakka jirtu sitti fitina agartaa. Himi haa dafi haa. Hojii gaa dafi. Gubbaa kan laalu kopheen jiru. Oromia ansiin bona. Oromia, Oromia biyya seenaa. Oromia, Oromia. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Maammee Ooroo. Har'a akkuma gaafattee isin jeetti kunoo faayoo suutaa sossobeetiin qabu deema. Nama garee ajaa'ibaatis jaareetiin dhufeerra. Ta jara gaafattii na tume san hidhaa wayirra buusee naafitu jiru itti ergeetiin jira. Amma faayoo sossobeetiin suuta qabee ol naqee haay godhuu deema. Daawwattoota kiyya isin hammasuu na faana tura hanqa dhuma viidiyoo kanaa. Amma aanan siif. Aanani. Hin beeku ree bakka inni jiru. Laa haasoo dhiise amma dubbiin. Jechuun uleedhaan taa'ee gadi. Wayii takka hin jirtu amma dubbiin. Akhir dubbiiti amma. Akhir dubbii maal jechuun? Akhir dubbiiti. Dibaa naannoo quba qaba. Eeggadda narra si godhee kuteemi. Aywa. Har'a. Eeggadda akkam jette? Dhaggeeffadhu. Haasawni hin jiru amma irraan tana. Haasawni hin jiru maali ree? Maali tun? Dhaabadhu dura amma. Maali? Haasawni hin jiru. Qoyitee deengadda deemaa ta'u jefa. Isaa wajjin narra bitamtee. Na tumte. Wallahi bila nagayaan mana ni amte mana daraam ni amte. Nageenyi eessa jira? Gaafattee guyni si bitee si bituun beeytooti. Ammaan hin balleessa dandeenyaan isa dhiira sun dhiira akka ta'e baay'ee biraan argine. Ol bahii taa'ii dafi. Maal jedhee gadi nasta bitee Hin beeku. Naa himin jira amma haasawni tokko hin jiru amma. Haasoo maali? Haasawni tokko haasawni hin jiru Hiitee na himsiifta. Akkatti si himsiisa. Hiitee na himsiifta. Hiitee. Hiitee waan takka na himsiisuu dandeessu. Na himsiisuu dandeessu hiitee. Narraa hiik. Akkatti si himsiisa. Narraa hiik. Siin himsiisaa hin jiru. Narraa hiik. Saal. Dubbiin godhin kaa dubbiin godhin kaa. Hayi himi dafi ala fi himi dafi himi. Dafi himi dengada waan. Maali siin kan bakka inni jiru beekaan kophaa kiyya mana keessa jira. Hin beeku. Dafi naa himi. Kophaa kiyya mana keessa jira bari. Dafi dafi mee telefoonni kee. Dafi bilbiladhu. Telefoona kee jiri. Ah bilbiladhu dafi. Isa bilbiladhu dafi. Bilbil. Mee dafi raqama. Waan irraa goota aneera. Himi haa dafi haa. Haa himi dafi. Dafi himi haa ammati. Maal hima? Ah haa nama kiyya dafi himi. Ani bakka jiru beekaan. Amma wanti kamii. Dafi Ani dafi. mammaa dawwalta. Ah bakka inni jiru dafi himi. Dafi naa himi haa ammati katti bilbiladhu dafi. An bakka inni jiru beeku mana jira. Mana isaa jira. Mana isaa jira jinni dafi arras baasi. Ah dafi as baasi haa dafi amma bakka inni jiru himi. Mana isaa jira. Aywa. Eessa si kaayee kutee eegata? Ani si na kaayee mana. Narra si godhee kutee mi? Narra si godhee kutu nagayaan baateen kunne. Nagayaan baatee miti. Eegus godhaa nagayaan fiidee wajjin bareedu ayina jettee ati hammeenya irraa sana garaa keessaa fiddu maali? Nagayaan hin jiru. Nagayaan hin jiru. Nagayaan jira teessa miti. Dafi nagayaan hin jiru teessa miti. Dafi asin har'a har'a takkaa si du'a. Kanaaf eebteeti. Takkaa du'a takkaa jireenya. Hooma lama. Takkaabtee takka jireenya. Waan inni eeggate godhe san dafi inni beektaa Duuba narraa kafaltaa. Siitu bilbilee yaamee mana laalaalee isa yaamee na fidee inni beektaa Hin quban qabu. Waan qabduumi sii tafiti. Ani hin finne. Sii fide. Dafi. Sadubbiin dheeraatiin kaan maal? Duuba maal ittiin beeka bakka inni jiru? Haada fi mi'a. Eessa beekaa hima duuba? Laal gaamma afaan An kophaa kiyya mana keessa jiraami. La afaan nagayaan si hafu jiraani. Ati dangaddan nama nagaa jaa maal jecha har'aan tana hammeenya kana maaltu fide? Nagaya. Ewa. Nagaya jira ta'ee wiita. Ewa nagaa jette ati maal naan jette maal jette inni haamte amma. Haa koyin nagaya uummata fi mi'a bakka inni jiru. An bakka inni jiru hin beeku ree. Bakka inni jiru hin beeku. Ewa. Hin beektu. Eessa quba qabaa kophaa kiyya mana keessa jira? Laa hanqa isa asii yaamtee fiddutti hidhaan sirraa inni kamtu uleen sirraa hin dhaabbattu dhugaa. Dhugaa Ani si. hangaa si fiduu moo? Hanqa isa qabdee na fiddutti. Ati isa maal firaan dhorkine? Isa maaf irraan dhorkine? Eh. Firraan akkaan An dhalaadhaa bara. dhaggeeffadhu. An Si lafa dhalaadhaa godhee bara. kuteemi. Anarra gorba an dhalaadhaa akkasuma dhiira. Ah dhuga dhiiraa mi? Ewa. Isaa siin garsiisaati. Hanqa Hasituma isa dhiiraa miti. Hanqa isa fidduu. Hasituma dhiiraa miti. Dhiiraa mi siin na tume. Ani akkami si tume hasituma isa. Si yaamee si yaamee si yaamee sin. Anaa yaamu hasituma. Ah haasawwan guddatin dafii himi haa. Haasawwan guddatin himi dafii. Dafii himi. An dhalaadhaa akkami na tumte dhalaatu biyya keessa jiraatu gargar an dhalaadhaa bara. Ah haasawwan haasawwan tokko hin jiru. Takka isa sin na yaamu. Ani isa argee hamaan mana isaa jira isa quba qaban naanee. Imimmaan amma bilaa kan itti kana. Si tumeetiin dhugaan sirriitti sirra deemee si garsiisa. Eeggadda qooyxeeti akkasumatti inumaan. Fifiidee irra si godhee keessa godhataa. Dafi ammas. Hin himtu? Eessaa fide mee eessa beekee himaa? Mana isaa kuteen sin jeemi. Ah, hin himtu mi? Mana isaa kutee. Hin himtu mire? Mijjeessitee barqaamaa. Ah, dafi himi, haa dafi himi. Ati na tumsiistee ani bakka jiru na ibsiista. Dafi himi jedhama. Hin himtu moo hin himtu moo? Hin himtu dafi himi, haa dafi himi, haa himi, haa dafi himi, haa dafi, haa dafi himi, dafi himi, bakka inni jiru himi filaa. Ulee biyya lafoo keessaa dafi himi. Haa dafi himi. Hangatti akkasuma yaamteef dafi himi. Dafi. Eessa jira? Eessa jira? Mana jira. Mana jira mee? Eh. Haa dafi itti bilbili yaa. Ayyee Mana isaa dhaqeetti na barbaade dhabe. Amma galee. Amma galee. Haa dafi haa dafi. Dafi itti bilbili. 73. 73. 4. 4. 5. 5. 8. 8. 7. 7. 1. 1. 2. 2. Ayyee. Yaa mujjee dafi dubbisi. Halo. Wayyaane. Ana si gurbaana ture eeggatte qabdee tumtee si qabee na biizineensi yaa isa kophaan jira dhiiftee na biraa kuttee mi'ati. Ee ee. Erga qabaan tiyyaan kootu dafii na fuudhee dhulee na nambisneen gurbaana sitteen tiyyaan tuuttiin jira kun isa harkatti yoo kana hunda si godhee si yaayaa wallaahi laa amma dhufuu baattee beekadhu ani dhaadhaan jira jedhameeti. Ee deedaa na kaataa jira. Khalas. Ayyee. Ee ee. Bakka jirtu mul'attee imma. Duraan dhabamte. Dafi dafi. Hee? Isumaa hin beeku ani. Eerraatti nan qabamnaan na wallaalte. An qabamnaan Hin beeku. na qabamnaan na wallaalte. An qabamnaan na wallaalte. Yoo bakka jirtu sitti fitina agartaa irra hidhamnaan na wallaalte. Hin bakka isumaa hin beeku na jettuuf maali? Ehe. Umma seenaa malee isiin beeku ani. Hin beektuu mee? Laal goda ati jirtutti hin baatu irraan tan. Si galee? Bakka feetetti hin baatu. Yoo feete ajjeesi. Hin baatu ijoollee sanis qabeetti fidu jira. Goda seentu laalee qofaa. Itti kan isitti dubbisiyaa. Maalarraa barbaaddan maal tana isiin beeku hin jenne maal barbaaddaree arraan tanaan qabamnaan na wallaaltee iyyee ayyee ayyee asii taatu haa wal agarraa. Hayyee. Hin dhuftuumi? Mana ati jirtu sani yoo baate ni ilaalta. Mana jirtu sanitti. Naafisi. Ee ijoollee sanis niin qabaa ijoolleetti ergitin jira. Naafisi gaa. Jara maallaqaan hin bite maalitti hin beekaa? Mana kee hunda ni beekan. Xaaphu naaf fida ijoollee si. Akkasuma keessa naa taa'ati. Ijoollee fiduu deemtaa? Laal hafuura hin baasin ati. Si wallaalee jiraami. Akka jedhe seemi isii hin beekan. Duraanuu aanee aanee jetta. Gaafa narra gorsi godhe sun akkami si fidi gaafa. Gaafa si fidi sun akkami jeessi fidi. Maal jeessi fidi. Maal jeessi fidi gaafa sun naame. Siin jaaladha jeessi fide. Siin jaaladha jenne na barbaachisee si fidi jechuudha. Jaalattisaa gartee Jaalatti karaa dhumatti jaalatti isaatii irratti fidan. siin ajjeesa. Laa dhumatti jaalatti isaa. Kanaas Dhumatte maal ta'eef gaafattee na fiddee dhufte duuba. kalaas ta'e gaafa isin gammada deebu. A'aa dafii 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 maal jettee na fiddee maal jettee na fiddee Deebu. maal jettee na Isaatu fiddee fidan gabaleen siin beekaa. Eh? An siin beekaa. siin beekaa Eh. duuba maal na fiddee na beeku baattu. Kalaas dhiiba Mana baree. kiyya mana kiyya maal Ani kun dhalaadhaa bara obboleettii dhalaa qabdu. Ati obboleessa dhalaan qabdu kan gaafattee na fiddee isee. Kalaas ree isa kasitume wayii nasitume. Asitume Ewa. siin na tumsiise fidee mana kanatti. Kalaas ree dhiifama. Dhiifama Lafa si qabee malee naa fidu akkam godhaani. A'aa Isa sii fida. laala siis isaas dhaabbadhu. Seenaa. Boo. Fiddanii ijoollee. Fidaa kottaa lafa. Jalli sunii fi siis hin hafan. Dhiini hayyanii hafan siin. An dhalaadhaami. Ah, dhiini Ati obboleettii dhalaa hin qabdu. Hin qabdu ati obboleessa dhalaa hin qabdu koo gaafatti kan nama sun. Nyaata hunda ka dhiini irra yaa'u jiru. Fiddanii mi? Kottu hidhi hidhi naaf. Hidhi naaf. Maan dhala wayi wayi han. Hittanii gaafatti nama tumtan. Eenyu? Naa hidha tufa naaf kaya. Haada. Aboo dura namni afaanii walii gala gala. Gateessi gateessi. Gateessi gateessi. Lafa gateessi hudduu gateessi gateessi. Hin ta'u. Waan balleessanii beeytaanii. Maaliif balleessa? Isaayi. Ana jeeti. Qooqaniiti inumaa isaan haadha rootaan Kunoo jarraas fidee jiraa mi gartanii daawwattoota kiyya. Qalbii 5,000 kan dheeran. 5,000 naqanne. 5,000 miti waan nyaate si beeka. Dhaabbadhu. Asimaa dafa. Dafa asimaa. Dafi. Maal balleessine? Maal balleessitan balleessitan? Achi naqabi. Achi naqabi. Achi naasis. Achi naasis. In eegini. Ah, achi faani. Waan hin deeggarre sin jedhi beeytaami. Ni beeytaami. Maal? Maal balleessitan? Ni beeytaami. Nafis. Alwaalidee dhaabbu. Inni eeggadde maal sin jee. Ni beeytaami. Ni beeytaami. Ni beeytaami. Inni na foora fi fi. Ada fi maka. Ada fi maka. Ini maka ada fi. Hojii gaa dafi. Gubbaa kallaan qabee jira. Karas qabe. Ee kallaan qabee. Karas qabe maal sin jee. Kallaan qabee akkatti nama tokkotu akkatti jaalee jira hundi ija kallaan qabee. Maal maal ah ni mi haa faayin dafi waan jetti nyaa galani. Namaatu kana kanaa dhufee mana na tumee. Maallaqa isin kanne isin Oromoo dhaami. Isin Oromoo dhaami. Oromoodha. Ati isin amaan? Isin Oromoo dhaami. Oskaati Oskaati. Naasi qoyseeti. Eh? Oromoo dhaami isin. Huwa dheengadda guna kan isin jeessun maana dhiisuun dhabina. Taane. Maallaqa nyaanne. Maallaqa nyaanneeti. Maallaqa nyaanne nu fide. Saani gaa yoo san akka isaanii. Isin maallaqa yoo isin Oromia ansini mbona Oromia Oromia biyya seenaa.